Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkotti ni amannaa. Amiin. Jaalatamtoota maatii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan isin jaalatu, Waaqayyoon kan jaalattan, ijoolleen haadha keenyaa Dubroo Maariyaam kan biyya keessas biyya alaas kan jirtan, maqaa Gooftaa keenyaa, Uumaa keenyaa Iyyasuus Kiristoositiin nagaan isin gaafadhaa. Akkam jirtu, akkam yoo nageessanii. Amiin. Waaqayyoon abbaan ifamaa, abbaan jaalalaa akka balleessaa keenyaa, akka cubbuu keenyaa ilaalee osoo nutti hin eeggamiin kan yeroo kanaan kan nu ga'ee maqaan isaa kan ulfaate nuuf haa ta'u. Waaqayyoon abbaan jaalalaa yeroo kanaan nu ga'ee jiraatii guyyaa har'aatitti Waaqayyoon nu eeyyamee jiraatii guyyaa har'aa wanti wajjin ilaalluu waa'ee fannoo Gooftaati. Isas waa'ee fannoo Gooftaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos ilaaluun dura wantoonni nuti ilaaluu qabnu wajjin ilaalla jechuudha. Ammaaf faaruu tokko isin affeeru, faaruu obboleettii keenya. Iyyasuus Kiristoos mootii jireenya koo. Iyyasuus Kiristoos abbaa koo. Iyyasuus Kiristoos waaqa koo. Iyyasuus Kiristoos abbaa koo. Iyyasuus Kiristoos waaqa koo. Iyyasuus Kiristoos mootii jireenya koo. Iyyasuus Kiristoos hidda jireenya koo. Iyyasuus Kiristoos abbaa koo. Iyyasuus Kiristoos waaqa koo. Iyyasuus Kiristoos abbaa koo. Iyyasuus Kiristoos waaqa koo. Hidda jireenya koo daamana kootee. Kiristoos Iyyasuus gooftaa lati. Anoona faarfadhaa kabajaan maqaasaa. Du'ee waan kaasee galataan hin faarsaa. Iyyasuus Kiristoos mootii jireenya koo. Iyyasuus Kiristoos hidda jireenya koo. Iyyasuus Kiristoos abbaa koo. Iyyasuus Kiristoos waaqa koo. Iyyasuus Kiristoos abbaa koo. Iyyasuus Kiristoos waaqa koo. Amiin. Maatii Waaqayyoo akkuma mata duree kooti irratti jedhee kutaalee adda addaatti qoonnee waa'ee fannoo Gooftaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos wajjin ilaalla jechuudha. Isa kana kan ilaallu waa'ee fannoo Gooftaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos ilaaluun duratti waa'ee Gooftaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos ilaalu qaba. Wanti kamiyyuu mana amantaa keenyaa Ortodoks Tawaahidoo keessatti Iyyasuus Kiristoosiin ala wanti hunduyyuu duwwaadha. Wanti hubachuu qabnu kanaadha. Waa'ee haadha keenya Maariyaamii gaafa haasofnu waa'ee Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos kaasuun dirqama. Waa'ee fannoo Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos yoo haasofnu waa'ee Gooftaa keenya haasa'uun dirqama. Waa'ee ergamoota yoo haasofnu kan ergamoota kabaje eenyu akka ta'e Kiristoos waan ta'eef waa'ee Kiristoos haasa'uun dirqama ta'a jechuudha. Kanaaf Kiristoos mataa mana kiristaanaati wanti jennuufi kanaa jechuudha. Kanaaf Gooftaan keenya Kiristoos እኔ የወይን ግንድ ነኝ እናንተ ቅርንጫፎች ናችሁ ይላል። wanta tokko hundeen yoon jiraanne hundeen biqiltuu sanii yoon jiraanne yookiin foundation jennu sun yoon jiraanne
qaamonni biroo jiraachuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf jalqaba waa'ee uumaa keenya Kiristoos ilaaluun dirqama jechuudha. Manni amantaa keenya Ortodoks Tawaahidoon gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos Waaqaa, gooftaadha, uumaadha, jiraachisaadha, nyaachisaadha, karaadha, obaasadha, ajjeesadha, kaasadha, murteessaadha jettee amantii jechuudha. Kanas immoo macaafni qulqulluun ragaa nuuf baha jechuudha. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos qaamota sadan keessaa qaamni tokko ilma kan jedhame gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos. Innis macaafa Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 irratti ila kunoo mucaan isinii kennamee nuun jedha. Osoo gooftaan keenya Kiristoos hin dhalatiniin dura waggoota hedduun dura raajoonni waa'ee gooftaa keenya Kiristoos ragaa bahanii jiru jechuudha. Ilaa mucaan isinii kennamee jira. Isin dhalatee jira. Inni dhalatu sun illee waaqa bara waaqa jiraata bara akka ta'e Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 irratti nuuf maal godhee jira ibsee jira. Kuni dhugaa jirudha. Waan macaafni qulqulluun jedhu immoo mormuu hin dandeenye jechuudha. Fudhachuuf jira. Macaafni qulqulluu wanti nuuf kennameef akka nuti ittiin jiraannuufi jechuudha. Ittiin akka jiraannuufi. Nuti kiristiyaanonni jireenya keenya keessatti ittiin akka jiraannuuf macaafni qulqulluun nuuf maddaa jechuudha. Waa'ee Waaqayyoo beekuudhaaf, waa'ee Waaqayyoo hubachuudhaaf macaafni qulqulluun nuuf maalidha? Maddaa jechuudha. Inni biraa Isaayyaas ammas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 irratti durbi durbummaa isheetiin ni deessi jedha. Inni deesse sun illee eenyu akka ta'e ibsa nuuf kaa'amee jira jechuudha. Innis maqaan isaa Amaanu'eel kan jedhamu. Amaanu'eel jechuun immoo Waaqayyoon isin wajjin jira jechuu akka ta'e nuuf ibsee jira jechuudha. Isa kana immoo raajoonni hedduun bakka baay'eetti dubbatanii jiru. Kana kaammoo Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 26 irratti ergamaan Waaqayyoo qulqulluun Gabri'eel haadha keenya Dubroo Maariyaam bira dhufee misirrichoo gammachuu haadha keenya Dubree Maariyaamitti himeera jechuudha. Kan raajoonni dubbatan san qulqulluun Gabri'eel Waaqa bira ergamee sagalee qulqulluu sagalee gammachuu haadha keenya Dubroo Maariyaamitti dubbatee Dubroo Maariyaamis naaf haa ta'u jettee fudhatte yeroo sanirraa ilmi yookiin jechi qaal jennu suni gadaamessa haadha keenya Dubroo Maariyaam keessa bulee ji'a 9 guyyaa 5 booda dhalatee jira jechuudha. Kanaan dura waa'ee gooftaa keenya Kiristoos gaafiiwwan obboleewwan keenya amantaa islaamarraa nu gaafatan deebii maaliif dhufe gooftaan keenya Kiristoos maaliif dhalate maaliif barbaachise waan jedhu sanii ilaallee jirra waan ta'eef as jalaa ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Kanaan dura wajjin ilaallee jirra waan ta'eef jechuudha. Ammallee deebi'ee gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos dhalatee kan jedhe sun immoo waaqa akka ta'e duuka bu'aan gooftaa wangeelaawiin qulqulluu Yohaannis wangeela isaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti በመጀመሪያ ቃል ነበረ ቃልም በእግዚአብሔር ዘንድ ነበረ ቃልም ራሱ እግዚአብሔር ነበረ ሁሉም በርሱ ሆነ ከነጫላ ማለች እንደኛ ጎፍታን ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ማለት ጅራ ዋቃ ጎፍታዳ ጀቹ ኤርጋ ዮሐንስ ረትለሞ ኤርጋ ዮሐንስ ተኮፋ ቁና ሸላኮፍስ ድደመረት ጎፍታን ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋቃ ጅራታ ዳን እንጀለች ፊልጵስ ረትለሞ kan biyya lafaa keessas jiraatu biyya lafaa irras jiraatu lafa keessas jiraatu gooftaa keenya Kiristoos akka sagadu dubbateera jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waaqadha, gooftaadha, jiraachisaadha, nyaachisaadha, murteessaadha jechuudha. Kana sammuu keenyatti qabannee jireenya keenya keessatti ittiin
jiraachuu qabna. Erga kana ta'e immoo gara fannootti haa dhufnu. Waa'ee fannoo gooftaa keenyatti osoo hin dhufiniin dura seenaan fannoo kaakuu moofaa keessatti maal fakkaata waan jedhu san wajjiin haa ilaallu jechuudha. Amma erga gooftaa keenya waaqa ta'uu erga amanneen boodatti immoo mee kaakuu moofaa keessatti seenaan fannoo maal fakkaata waan jedhu san wajjiin ilaallaa jechuudha. Isas immoo macaafa qulqulluu irraa dubbanna jechuudha. Wanti macaafni qulqulluun jedhu ittiin dabalu waan macaafa qulqulluun jedhu irraa maal goona dubbannaa jechuudha. Innis akkana jedha. Macaafa keessa deebii macaafota Museen nuuf katabe keessa jechuudha. Boqonnaa 21 lakkoofsa 22 hanga 23tti akkana nuun jedha. Namni kamiyyuu cubbuu du'aa isa geessisu yoo raawwate murtiin du'aa yoo irratti murtaa'e yoo mukarrattis fannistan. Namni mukarratti fannifamu Waaqayyo biratti kan abaarame waan ta'eef reeffi isaa mukarra hin bulinii jedha. Jedhee Waaqayyo Museetiin ajajee ture. Kana malees dhaloota Kiristoositiin dura uummanni Faarsi yookiin ka'amma Iraan jedhaman jechuudha. Namoota adabuuf jecha yakkitoota mukarratti fannisanii ajjeesuun aadeffatanii ture. Kuni aadaadha. Namni tokko yakka yoo hojjete mukarratti akka fannifamaa ture macaafni qulqulluun ragaa nuu baha jechuudha. Inni kun adeemsa keessa uummanni Israa'eltis akka aadaatti fudhatanii ture. Akka aadaatti namni wanjala hojjete mukarratti akka fannifamaa ture nuuf ibsaa jechuudha. Uummanni Faarsi yookiin amma Iraan kan jedhaman Ormi Sud kan jedhamu waaqa arkee yookiin waaqa tolfamaa lafa jedhanii kan itti adabamu du'a ifamaa jedhanii kan itti amanan qabu ture. Uummanni kun jechuudha waaqa arkee waaqa ofii isaaniitti uummatanii ofii isaaniitti hojjetatanii waaqeffatanii jechuudha. Kanaaf jecha namni yakkamaadha jedhame itti murtaa'e tokko kan mukarratti fannisanii ajjeesu ture. Maaliidhaaf namni yakkamaan sun lafa irratti yoo ajjeesan dhiigni isaa lafa tuqee waaqa isaanii jalaa xureessa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf maal godhuu turan nama ni fannisuu turan jechuudha. Walumaa galatti kaakuu moofaa keessatti namoonni yakka hojjetan kan irratti fannifamaan jedhama fannoo jedhama. Fannoo jedhama. Eshi ka erga akkas ta'e Kiristoos maaliif fannoo irratti fannifamee waan jedhumaa qaba. Erga kaakuu moofaa keessatti warroonni yakka raawwatan fannoo irratti fannifaman ta'e. Gooftaan keenya immoo amalummaa isaatiin qulqulluu kan ta'e abbaa hafuura qulqulluu wajjin tokko kan ta'e waaqni bara baraa waaqni jiraatan sun akkamitti fannoo irratti fannifame kan jedhuuf immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan biyya lafaa dhufee nu cubbamoota fayyisuudhaafidha. Addaamiin bakka bu'ee dhufe. Dhala namaa fayyisuu kan hin dandeenye qaamni biraa waan dhabameef qaamota sanan keessa qaamni tokko gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhala namaa fayyisuudhaaf waan dhufeef cubbuu dhala namaa san qulqulleessuudhaaf waan dhufeef bakka addaamii bu'ee jechuudha. Addaamiin maalidhaa? Cubbamaadha jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannifamee dhiiga isaa qulqulluu saniin addunyaa tana qulqulleessuudhaaf dhufe jechuudha. Akkuma jedhamu maalidhaa? Yihuudoonni akka aadaa isaanii eeyyamutti fannoo Kiristoos irratti fannifamee akka du'uuf gaafatan. Macaafa qulqulluu Maarqos boqonnaa 15 lakkoofsa 13 irratti immoo akkana jedha. Barbaanin nu hiiki Kiristoosin nu fannisi jedha. Eenyu akka ta'e Kiristoos isaan fayyisuu akka dhufe hin beekne waan ta'eef gooftaa keenya Yesuus irratti murteessanii jechuudha. Sababni isaas maalidhaaf fannoo irratti fannisanii maaliif haa fannifamu jedhanii
yoo jenne uummanni Israa'el jechuun maqaa namaati. Yaaqoob jechuudha. Waaqayyootu Yaaqoobiidhaan Israa'el jedhe. Laala Abrahaamiin Isaaqin dhalche. Isaaq immoo Yaaqoobin dhalche. Yaaqoob ijoollee 12 qaba. 12 qaba yookiin qomoowwan 12 Israa'el jennu suni ijoollee inni jechuudha Yaaqoob jechuudha. Kanaafuu Israa'el jechuun maqaan inni Yaaqoob jechuudha. Kanaaf uummanni Israa'el waa'ee macaafa kaakuu moofaa waan beekaniif namni yakka hojjete haa fannifamu kan jedhu sun aadaa waan ta'e waan dhufeef gooftaa keenya Kiristoos irrattis murteessan jechuudha. Keessattuyyuu uummanni Israa'el waaqayyo irratti fincila waan kaasaniif koloniiwwan Roomaa jalatti waggoota hedduuf kufanii turan. Mootiin Roomaa mootii hamaa waan ta'eef uummata kana hacuucaa ture. Aadaa isaanii, safuu isaanii dagachiisaa ture jechuudha. Uummanni kun makaraa baay'ee arge, rakkoo baay'ee arge, waggoota hedduun booda jechuudha. Aadaa isaanii mara isaaniituyyuu ni dagatanii jechuudha. Ijoollee Abrahaam jedhamuu dhiisanii ijoollee Azaabotaa. Hojii Azaabni hojjetu hojjechuu eegalan. Hojii Oromoonni hojjetan. Oromoonni yoo isin jedhu Oromoon jennee beekama. Oromoonni jechuun alagoonni jechuudha. Warroota hin amannee jechuudha. Kaakuu moofaa keessatti yookiin warroota hin kittaanamne jechuudha. Maaliifoo gooftaan keenya Abrahaamiin ijoolleewwan mana kee keessa jiran hunda isaaniituyyuu maal godhi jedhee ture? Kittaanii jedhee ni ture. Seera uumamaa boqonnaa 17 irratti argachuu dandeessu jechuudha. Kittaannaan mallattoo ture. Amma garuu maaliin bakka bu'eera? Cuuphaadhaan bakka bu'ee jira jechuudha. Cuuphaadhaan bakka bu'ee jira jechuudha. Kanaaf warri Roomaa immoo aadaa Fariisotaa fudhatanii waan turaniif namoota adabanii du'a itti murtaa'e fannisanii ajjeesuu ture. Kanaan alattis raajiin dubbatamee jira waan ta'eef. Waa lama laala. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos fannoo irratti wanti fannifameef waa lama. Inni jalqabaa uummanni yookiin mootichi Roomaa yookiin kolonii Roomaa jala warroonni jiran aadaa Faarsota yookiin Fariisota yookiin kanarra Iraan jedhamtu waan fudhatanii jiraniif isaan immoo nama yakka hojjete fannisanii ajjeesu waan ta'eef murteen kun gooftaan keenya Iyyasuus irrattis murteessan tokkoffaan kan. Inni biraa immoo raajiin dubbatamee jira. Macaafni qulqulluun waan jedhe immoo hin oolu waan ta'eef gooftaa keenya Iyyasuus irratti maal murteessan jechuudha? Du'a murteessan jechuudha. Raajii maaltu dubbatame yoo jettan immoo akkana jedha. Macaafa Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 4 hanga 5. Kitaaba qulqulluu warra harkaa qabdan ilaaluu dandeessu jechuudha. Isaayyaas 53 lakkoofsa 4 hanga 5tti akkana jedha. Isiniifan dubbisaa jechuudha. Dhugumatti dhukkubbii keenya ni fudhate. Gidiraa keenyas ni baate. Inni garuu waa'ee irra darbuu yookiin cubbuu keenyaaf ni madaa'e. Waa'ee badii keenyaafis ni bullaa'e. Badiin eekkamsa keenyas isarra ture. Madaa isaatiinis nun ni fayyine jedha. Galanni gooftaa keenyaaf. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos reebamee madaa'ee rukutamee nu fayyise jechuudha. Kanaaf gatiidhaan bitamne jechuudha. Boruu nu gaafataa jechuudha gooftaan. Maaliifoo gatii nutti baaseera. Gatii nutti baasee jira. Dhiiga nutti jissame. Dhiiga nuuf kaffalee gooftaan. Kanaaf of eeggannoo gochuu qabnaa jechuudha kiristaanota. Kanaaf qulqulluun Phaawulos illee immoo maal jedhaa? Kitaabni akka jedhutti Kiristoos waa'ee cubbuu keenyatiif du'ee awwaalamesii jedha. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 3 irratti. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos maqaa isaatiif galanni haa ta'uuti. Nuuf jecha akka rukutan, nuuf jecha akka madaa'e ni dubbata jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya fannifamuun dirqama jechuudha.
Fannifamuu maal ta'a jechuudha? Dirqama jechuudha. Maaliif dhala namaa fayyisuudhaaf jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos nu fayyisuudhaaf ni dhufee jechuudha. Gooftaa fi fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos adabbiin du'aa kan irratti murtaa'e cubbama waan ta'eef osoo hin ta'in dhala namaa adabbiin du'aa bara baraa irratti murtaa'ee ture irraa baraaruudhaaf waan dhufeef bakka jireenya du'a bara baraati nu oolfate jechuudha. Kanaaf immoo nuti maal jenna isinitti fakkaate? Kiristiyaanonni yeroo kamiyyuu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin maal jenna? Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos ho'i. Yihuudoonni nama siin jedhanii nu garuu uumaa jennaa. Fayyisaa keenya, gooftaa keenya jennee miila kee jalatti kufnee jirraa. Bara dhufaatii keetii akka cubbuu keenya osoo hin taane akka dhiifamaa fi akka jaalala keetitti nu qarqaari. Nuti cubbamoota gatii ati nuuf kafalte kafaluu hin dandeenyu. Oolmaa guddaa nuuf oolte. Waaqa keenyadha, gooftaa keenyadha jennee eenyu kadhanna? Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos kadhanna. Kanaaf gooftaan keenya Kiristoos maaliif fannoo irratti fannifame waan jedhuuf wantoota lamaan kan maal gochuu qabna? Hubachuu qabna jechuudha. Ammas immoo haa ilaallume. Macaafuma irratti immoo ammas maal jedhaa? Wanta akkana jedhu dubbatame. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos jaalala dhala namaaf qaburraa kan ka'e osoo cubbuu hin qabaatin guyyaa jimaataa fannoo irratti gidiraa argee, kunis gidiraan keenya akka nurraa fagaatuuf du'a nuti du'uu qabnu hambisuuf jecha fannoo irratti fannifame. Kana boodas fannoon mallattoo adabbii osoo hin ta'in mallattoo maal ta'e? Fayyinaa ta'e. Kaakuu moofaa keessatti mallattoo adabbii kan ture mallattoo maal ta'e? Fayyinaa ta'e. Erga dhiigni keenya gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos irratti bu'ee jechuudha. Kanaaf hidhannee deemna. Mallattoo maaliti? Fayyinaati waan ta'eef jechuudha. Kanas immoo abbaan keenya Daawit maal jedhaa? Kanas kabajaniif xiyya yookiin eeboo jalaa akka miliqaniif mallattoo kenniteefi lammiin kee akka fayyaniif jedha. Faarsaa boqonnaa 59 lakkoofsa 4 hanga 5. Maal nuu kenname jechuudha? Mallattoo nuu kennamteerti. Mallattoo kana galakkisuu hin qabnu. Hin jiru wanta akkasii. Hin jiru wanta akkasii. Mallattoo macaafa qulqulluurraa irraan deebisanii dubbisa. Kan isa kabajaniif xiyyaa yookiin eeboo jala akka miliqaniif mallattoo kenniteefi lammiin kee akka fayyaniif jedha. Egaa mallattoo fayyinaa ta'ee kan nuuf kenname fannoo isaa gooftaan keenya irratti fannifame seexanni ittiin maal ta'e sanii injifatame sanidha jechuudha. Ammas immoo macaafni qulqulluun maal akka jedha irraan? Kiristoos ofii isaa qulqulluu ta'ee osoo jiruu nuun yookiin dhala namaa gara waaqayyootti yookiin gara isaatti dhiyeessuudhaaf waa'ee cubbuuf jecha yeroo tokko du'eera. Fooniin du'ee hafuuraan garuu jiraataadha nuun jedha. Tokkoffaa Phexros boqonnaa 3 lakkoofsa 18 irratti. Argitanii? Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos fooniin du'ee numaan nu taasisee jiraattota nu taasisee. Kanaaf galanni isaaf mala. Isa faarfannaa jechuudha. Isa galateeffannaa jechuudha. Ammas akkana jedha. Cubbuuf duunee qulqullummaaf akka jiraannuuf inni yookiin Kiristoos ofiisaa foon isaatiin cubbuu keenya mukarratti yookiin fannoo irratti baatee jedha. Tokkoffaa Phexros boqonnaa 2 lakkoofsa 24. Hawaariyaatota 12 keessaa jaalatamaa kan ta'e ana ilmi namaa eenyu naan jedhu jedhee gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos yeroo inni duuka bu'oota isaa gaafatetti duuka bu'oonni kuwwan namoonni Eeliyaas hin jiru.
Yohaannis hin jedhu, Ermiyaas hin jedhu yeroo jedhanii yeroo ragaa ba'anii isinoo eenyu naan jettu yeroo jedhutti harka daddafee baasee ati maa jiraataa bara baraa ilma Waaqayyooti jedhee kan ragaa ba'e. Duuka bu'aan qulqulluun Phexros akkana nuun jedha. Cubbuuf duunee qulqullummaaf akka jiraannuuf inni Kiristoos ofiisaa foon isaatiin cubbuu keenya mukarratti yookiin fannoo irratti baateedha. Kanaafuu Kiristoos fannoo irratti kan fannifame cubbuu dhala namaaf du'a bara bara nama saaxilu nurraa kaasuufidha. Ofii cubbuu osoo hin qabaatin cubbuu dhala namaa fannoo irratti baatee dhala namaa hunda maal baasee jechuudha? Bilisa baasee jechuudha. Kanaaf galanni gooftaa keenyaaf haa ta'u jennaa jechuudha. Ammas immoo macaafni qulqulluu maal jenna? Kiristoos uumaa keenya du'uu keen du'aanuu baafattee galanni kee teessoo Aariyaam irratti siif haa ta'u jenna. Kanas Filiphis boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irratti immoo isaaf akka jilbiffachuu qabnu dubbatamee jira jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Kiristoos waaqa bara baraa akka ta'e nuuf jecha akka fannifamee bilisa akka nu baasa hubachuu qabna jechuudha. Jecha fannoo irratti warra badiinsarra jiraniif gowwummaa nu warra fayyinuuf garuu humna Waaqayyoodha. Gaafa waa'ee fannoo haasofnu waa'ee maalii haasofnaa jira? Waa'ee Kiristoos haasofaa, waa'ee Iyyasuus Kiristoos haasofna, waa'ee Amaanu'eel haasofna, waa'ee madaana lama haasofna, waa'ee fayyisaa addunyaa haasofna. Gaafa waa'ee fannoo haasofna inni ilaalla booda maaliif akka hidhannu fannoo jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Kiristoos jechi fannoo warra badiinsarra jiraniif maalidha? Gowwummaadha. Warra badiinsarra jiraniif gowwummaadha. Nu garuu ijoollee Waaqayyootiif immoo maalidha? Humna Waaqayyootiin nu jira jechuudha. Kanaaf fannoon humna keenya jenna. Ittiin qaanuuf macaafni qulqulluutu ragaa nuuf bahaa jechuudha. Kanaaf macaafa qulqulluurra waan jiru fudhachuun dirqama keenya ta'a jechuudha. Ammas immoo Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 14 irratti maal jedha? Addunyaan anaaf kan itti fannifame yookiin wajjin addunyaa na biratti du'aa kan itti ta'e anis addunyaa kan itti fannifame fannoo gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoositiin alatti of jijummaan narraa haa fagaatu. Phaawulos Hawaariyaawi Phaawulos kan jedhamu qulqulluun Phaawulos kan ittiin boonu maal jechuudha? Fannoo gooftaa kiyya Iyyasuus Kiristoos ittiin amboona fannoo gooftaa Iyyasuus Kiristoos ittiin amboona fannoo gooftaa kiyya Iyyasuus Kiristoos naaf jecha qaraanii warratti kan fannifame gatiidhaan kan na bite. Kanaaf kabajaan qabaaf jechuudha. Kabajaan qabaaf jechuudha. Gaafa nuti fannoo kabajnume waa'ee fannootiif gaafa waa'ee fannoo haasofnu waa'ee maalii akka haasofnu beekuu qabna. Obboloowwan keenya yeroo baay'ee wanti dagannu kana waa'ee haadha keenya Maariyaamii yoo haasofnu waa'ee maalii haasa'aa jirra? Waa'ee Kiristoos himee kan ishee filate eenyudha? Kan ishee qulqulleesse eenyudha? Ati dubartoota keessa kabajamtuudha. Kan ishee kabaje eenyudha? Iyyasuus Kiristoosidha. Isheen eenyu deesse? Iyyasuus Kiristoosidha. Waa'ee fannoos gaafa haasofnu waa'ee maalii haasa'arra? Waa'ee Kiristoos haasa'aa jirra uummata keenya dhagaa. Keessattuyyuu warroonni obboleewwan koo amantii Pirotestaantii keessa jirtan. Dhugaadha. Rakkooleen baay'een akka jiru hin beekna. Keessattuyyuu afaan Oromiffaatiin wangeela gadi qabanii barsiisuun uummata keenya baay'ee dogongorsiisee jira. Hin beekna sana. Garuu manni amantaa Kiristoosiin ala isheen duwwaadha. Mataa mana kiristaanaa Kiristoosidha. Laalaa fannoo irratti. Alaala yoo laaltan maal tura? Fannootu jira mataa beeta kiristaanaa irra. Kiristoosin lallabaa. Kiristoosin waaqeffadhaa. Kiristoos mana koo keessatti galateeffatamaa jettee. Kana hubachuu qabna obboleewwan koo. Kana hubachuun dirqama keenya ta'aa jechuudha. Kanaaf fannoo gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos kabajnaa
ulfeeffannaa jechuudha. Kanaaf immoo ammas immoo maal nuun jedhaa kan nuun mormu barreeffama gatii ajaja dhibbaadhaan barreeffame ni diige. Isas diina keenya yookiin seexana fannoo irratti hidhee karaa isaa maqseeraa jedha. Qolaasiyaas 2:14. Diina keenya kan ta'e daabiloosii gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos qaraaniyo irratti yeroo inni fannifamee jirutti diina keenya kan ta'e daabiloos nama se'ee yeroo inni itti siiqutti humna isaatiin hidhee si'oolii keessatti hidheera jechuudha. Diina keenya salphiseera jechuudha. Kanaaf mallattoon bilisummaa fannoo keenya jechuudha. Waan biraan qabnu. Waan biraan qabnu gonkuma fannoo gooftaa keenyatti waan biraa ittiin dabaluu buleewwan. Kanaaf fannoo gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos hidhannee deemna jechuudha. Kanaaf kiristaanonni maal jedhu? Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos hoyi jaalala ati nuuf qabdu dubbannee hin xumurru garuu jaalala keef jecha morma keenya dabarsinee ni laannaa. Warreen sin amanne dhiibbaa yoo nurraan ga'anis morma keenya dabarsinee kennuudhaaf qophiidha. Morma keenya irratti fannoo keenya hidhannee deemna jenna jechuudha. Kanaaf manni kiristaanaa fannoo gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos irratti dhala namaa fannoo gooftaa keenya irratti dhala namaa hunda ittiin fayyise ni kabaji. Sirna amantaas ittiin raawwatti. Kun immoo Ortodoksii Itoophiyaa keessa jirtu bichaa osoo hin taane addunyaa irratti warreen argaman hundi isaaniitu iyyuu fannoo hin fudhatu jechuudha. Keessatti Gibxoonni, Hindoonni, Sooriyaan, Eertiraan hin fudhatu jechuudha. Mee eessa keessatti fannoo mana amantaa keenyaa tajaajilamna waan jedhu san haa ilaallu. Inni tokkoffaan manni kiristaanaa yommuu ijaaramu yeroo baay'ee bifa fannootiin ta'eet ijaarama jechuudha. Sirna qiddaasee keessatti fannoon uummata ittiin eebbisuudhaaf ni fayyada. Mallattoon kiristaanummaa ta'ee ni fayyada. Kiristaanummaan koo kan ittiin beekamu Kiristoos waaqa kan ta'e gooftaa kan ta'e anaaf jecha akka fannifame isa fannifame isa waaqeffachuu koo morma koo irratti hidhadhee jechuudha. Kanaaf obboleewwan keenya odaa hidhattanis haala kanaan ilaaltanii fannoo ofirraa kutuu akka hin qabne maqaa waaqayyootiin isinan gaafadhaa jechuudha. Kanaaf morma irratti hidhachuudhaan luboonni fannootiin uummata eebbisuu, cuupxonni namna seexanni qabe yookiin hafuurri hamaan irra jiru maqaa waaqayyoo itti waamanii fannoodhaan irraa baasu jechuudha. Tajaajila mana kiristaanaa hunduu fannoodhaan jalqabamee fannoodhaan xumuramaa jechuudha. Fannoo morma irratti hidhachuun hiikkaan isaa maali waan jedhu san wajjin ilaallaa jechuudha. Garuu waa'ee namni tokko waa'ee amantaa gaafa barsiisu bakka kiristaanonni walitti qabamanitti fannoodhaan eegala jechuudha. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkotti ni amanna. Amiin jenna jechuudha. Mee hiika isaa kanaayyuu haa ilaallu. Abboonni keenya mee wangeela barsiisu yeroo hundaayyuu maaliif akkana jedhan? Maqaa Abbaa asii jalqaba gartanii maqaa Abbaa. Waaqayyoon as jira hin jennu. Waaqayyoodhaaf bootaan murtaawaa miti. Waaqayyoodhaaf. Fakkeenyaaf yaa Abbaa keenyaa yoo jennu yaa Abbaa keenyaa samii irra kan jiraattu jenna. Maal jechuu keenya? Samii yoo jennu samii aariyaam achi bichaa jiraata. Teessoo isaa bichaa irra jiraata jechuu keenya obboleewwan. Kabajaa Waaqayyoo addunyaa kanaa ol kan ta'e kan waan kamiiniyyuu si madaaluu hin dandeenye galanni siif haa ta'uu jechuu keenya. Addunyaa kanaa ol kan taate waan hundaa ol kan taate malee Waaqayyoon addunyaa kana guuteet argama.
Addunyaan tun harka isaa jirtu. Kanaaf asirraa jalqabna jechuudha. Maqaa abbaa jenna. Asirraa maal ta'e gad dhufa. Maqaa abbaa kan ilmaa. Abbaan ergee ilmi gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos gadaamessa haadha keenya dubroo Maariyaam keessa buluusaa yookiin foon dhala namaa uffachuusaa. Inni booda maqaa abbaa kan ilmaa hafuura qulqulluu eessa deeme gara bitaa jira ilaala. Bitaadha amma kun. Isinitti mirga fakkaachuu danda'a. Anaaf garuu bitaadha. Gara si'oolii deemee jechuudha. Gara si'oolii deemee dhala namaa cubbamoota kan ta'an sababa addaamii kan kufassan maal godhe baasee gara natti deebinaamti gara gannatii galchee jechuudha. Bilisa nu baasee jechuudha. Kanaaf waaqa tokko amiinii galanni siif haa ta'u jechuudha. Kanaaf yeroo maraayyuu waa'ee maaliif barsiisaa? Waa'ee Kiristoos gooftaa keenyatti barsiisnaa jechuudha. Kanaaf maaliif fannoo morma keenya irratti hidhanna waan jedhu san immoo wajjin haa ilaallu. Kiristaanonni fannoo morma irratti hidhachuun hiikaa lama qaba. Hiikaa isaan saniin addaan baafnee ilaallaa jechuudha. Inni jalqabaa Waaqayyo taatee osoo jirtuu naaf jecha nama taatee uumaa taatee osoo jirtuu uumamtoota keenya fannifamtee amalummaa keenya qulqulluu taatee osoo jirtuu cubbuu kiyyaaf jecha cubbamaa jedhamtee nus kana booda fannoo kee baachuudhaan dhugaa jirru addunyaaf labsinaa jechuudha. Argitanii hubattanii oolmaa gooftaan keenya nuuf oolesan akkuma qulqulluun Phaawulos nuti isa fannifame maal goona lallabnaa akkuma jedhe ani kan waaqessu gooftaa kiyya Yesuus Kiristoosidha. Isa qaraanioo irratti fannifame sanidha. Ani kiristiyaanaa na beekayi jechuudhaan addunyaatti himna jechuudha. Kanaaf mallattoo fannoo gooftaa keenya hidhannee maal goona deemna jechuudha kiristiyaanota. Fannoo gooftaa keenya Kiristoos hidhannee deemna jechuudha. Irran deebi'amee yeroo tokkicha Waaqayyo taatee osoo jirtuu naaf jecha nama taatee uumaa taatee osoo jirtuu uumamtoota keen fannifamtee uumamtoota keen fannifamtee amalummaa keen qulqulluu taatee osoo jirtuu cubbuu keenyaaf jecha cubbamaa jedhamtee nus kana booda fannoo kee baachuudhaan dhugaa jirru addunyaaf labsinaa jechuudha. Inni jalqaba. Lammaffaan Waaqayyoodha, uumaadha, fayyisaadha, gooftaa gooftootiidha jennee si waaqeffachuu keenyaaf rakkoo nurra gahu hunda jaalala ati fannoo irratti nuuf raawwatte yaadachaa gidiraa nurra gahu gammachuudhaan fudhannaa jechuudha. Gammachuudhaan fudhannaa. Gidiraa nurra gahu hunda isaati maaliidhaan fudhannaa? Gammachuudhaan fudhannaa. Kanaaf Maatiyuus boqonnaa 16 lakkoofsa 24 irratti gonkumaa wanti isin addana baasu hin jiru jennee mallattoo waadaa seennaafii jechuudha. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos waadaa kana seena. Kanaaf gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos namni na duukaa bu'uu barbaadu fannoo koo baate na duukaa haa bu'uu jechuudha. Kanaafuu fannoo gaafa jennu gidiraa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos irra ga'e yaadachaa nus immoo gidiraa maqaa isaatiin nurra ga'u hunda gammachuudhaan fudhachaa deemuu qabnaa jechuudha. Kanaaf kutaa kana keessatti wantooti hubanne keessaa adda baafnee haa ilaallu. Inni jalqabaa gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos waaqa ta'uu amannee fudhachuu qabna. Jalqaba. Waa'ee fannoo osoo hin kaasiniin dura waa'ee gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos hubachuu qabna. Fannoo gooftaan alaa kan jiru wanti biraa hin jiru gooftaa keenya Kiristoos malee. Kaakuu moofaa keessatti immoo fannoo warroonni yakka raawwatan kan irratti fannifama akka ta'e hubachuu qabna. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos immoo addaamiin bakka bu'ee dhala namaa fayyisuudhaaf waan dhufeef gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos cubbuu keenya baatee waan dhufeef nuuf jecha maal ta'e fannifamee jechuudha. Nuuf jecha fannifamee cubbuu keenya baatee jechuudha.
kaakuu haarawaa keessatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannifamee dhiiga isaatiin maal nu godheera bilisa nu baasee nu qulqulleessee jira jechuudha. Fannoo immoo wanti nuti jaalannuuf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos irratti fannifamee qulqulleessee diina keenya kan ta'e daabiloos waan ittiin moo'eef fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ni jaalannaa jechuudha. Kanaaf nuuf humna waaqayyooti jennaa jechuudha. Morma keenya irratti immoo wanni hidhannuuf tokkoffaan ani kan amanu ani kan waaqessu isa jiraataa isa bara baraa kan ta'e gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ta'uu addunyaadhaaf lallabuudhaaf inni biraa immoo gidiraa maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoostiin nurra ga'u hunda isaatiyyuu gammachuudhaan fudhanna jechuudhaan fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos morma keenya irratti hidhannaa jechuudha. Waaqayyoon eeyyamee yeroo kanatti kan akka wal barsiifnu kan nu taasiseef maqaan gooftaa keenyaa kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Kutaan jalqabaa waa'ee fannoo asirratti dhaabne. Kutaa itti aanutti immoo seenaa fannoo maal fakkaata? Hin badee ture fannooni, awwaalamee ture fannooni, akkamitti argame, eessatti argame, eenyutu argee waan jedhu saniif immoo ayyaana fannootii fi yookiin ayyaana masqalaatii fi aadaa uummata Oromoo wajjin akkamitti akka inni walitti dhufe wajjin ilaallaa jechuudha. Obboleewwan koo kan biyya keessas biyya alaas warri jirtan chaanaalii koo garbicha waaqayyoo jedhu sabskraayibii gochuudhaan laayikii gochuudhaan sheerii gochuudhaan gaafis immoo yoo qabaattan koomentii jalatti barreessuudhaan na gargaaruu dandeessu. Waaqayyoon abbaan jaalalaa abbaan dhiifamaa yeroo kana eebbisee kan nu kenneef maqaan isaa kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Yesus motii jireenya koo Yesus Kristos inna jireenya koo Yesus Kristos Abba koo Yesus Kristos Waaqa koo Yesus Kristos Abba koo Yesus Kristos Waaqa urji mana Yaaqoob leenci Yihuudaadha Yesus gooftaan koo ana abbaa rakkoo namootee isaan injifadhee kunoo nan gammada jireenya argadhee Yesus Kristos motii jireenya koo Yesus Kristos inna jireenya koo Yesus Kristos Abba koo Yesus Kristos Waaqa koo Yesus Kristos Abba koo Yesus Kristos Waaqa koo Yesus Kristos motii jireenya koo Yesus Kristos inna jireenya koo Yesus Kristos Abba koo Yesus Kristos Waaqa koo Yesus Kristos Abba koo Yesus Kristos Waaqa koo. Maatiin waaqayyoo maqaa gooftaatiin bakka jirrutti hundi keenyayyuu amantaa keenya hin cimnee haa jennu jedhaa. Nagaan laa turaa maqaa waaqayyootiin
nagaan naa turaa isiniin jedha.